biyyaa wal qooduun, naannoo wal qooduun, aadaaf afaanii wal qooduun eessaa nutti dhufe? Mee obboloota koo namoonni keessumaa wangeelaan fayyitan warri lammaffaa dhalanneerra jennee amannu waldaa kiristaanaa keessa wantoota bara kana galee jiru keessaa tokkoon isinitti himu. Sanyummaa, hafuura sanyummaa. Shawaa yoo taate lagaan biyyaa wal qooduun fuula Waaqayyoo duratti cubbuudha. Wallagga jedhanii, Boorana jedhanii naannoodhaan lagaan gosaan wal qooduun fuula namaatti miti fuula Waaqayyootti baay'ee cubbuu guddaadha. Egaa namoonni baay'een hafuura kanarraa hin fayyine. Faarfataa baay'een, lallabaa baay'een, raajii baay'een, lubi baay'een kanarraa hin fayyine. Wangeelli kan lallabamu saba hundumaaf, qomoo hundumaaf, uumama hundumaaf kan lallabamudha. Iyesuus Kiristoos saba tokko duwwaa, biyya tokko duwwaadhaaf hin duune. Kanaaf yeroo baay'ee rakkoo waldaa kiristaanaa keessatti argaa jirru namoonni baay'een Dabuubii, Amaaraa, Oromoo jedhanii yeroo isaan wal qoodan argina. Waldaa kiristaanaa keessatti biyyaan, lagaan, kutaadhaan wal qoodanii yeroo wal gottotan argina. Mootummaa Waaqayyoo keessaa ati Oromoodha, ati Amaaraadha, ati Israa'eliidha, ati intinaadha, ati ankasii jechuun hin jiru. Iyesuus Kiristoositti kan amane hundumtuu mucaa Waaqayyooti jedha dubbii Waaqayyoo. Kanaaf yeroo tokko walirratti ka'uun, walammeessuun eessaa dhufe yoo jettan hafuura sanyummaa kana keessaa ba'uu dadhabuurraa kan ka'edha jechuudha. Wantoota waldaa kiristaanaa quucarsaa jiran, dadhabsiisaa jiran keessa tokko biyyaa wal qooduudha, naannoo wal qooduudha. Waaqayyo nama hundumaafuu du'eera, saba hundumaafuu du'eera. Dhiigi isaa saba hundumaaf cobe. Kanaaf sanyummaan cabuu qaba, baduu qaba. Namoonni bara kana ayyaana qabaayii waliin hin jedhan. Biyyi isaa eessa? Shawaadhaa, Wallaggaadhaa, Amaaraadhaa, Dabuubiidhaa. Koottaame lagaaf kutaa wal qooduu dhiifne, naannoodhaa wal qooduu dhiifne dhugaa sagalee Waaqayyoo isa qabannee jiru hin lallabna. Waldaan kiristaanaa tokko ta'uu qabna. Luboon, raajoon, paasteroon tokko ta'uu qabna. Tokkummaa yoo kaane wanti nuyi hin hojjenne hin jiru. Amma rakkoo waldaa kiristaanaa keessa jiru rakkoo tokko ta'uu dadhabuuti. Namni tokko hin ta'u taanaan mana isaa keessatti, biyya isaa keessatti, waldaa isaa keessatti tokko hin ta'u taanaan hojii Waaqayyoo galmaan ga'uu hin danda'u.